الحمد لله المحمود بكل لسان، المعبود في كل زمان، الذي لا يخلو من علمه مكان ولا يشغله شأن عن شان. ثم الصلاة والسلام على منبع الحكم والأحكام، وعلى آله السادة الكرام، وعلى أصحابه الأئمة الأعلام، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيام، وبعد. Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Bismillaahi, eegalli maqaa Rabbiiti. Gargaarsi koo si'iini, Rabbii koo mooti. Harka na qabi, naaf eegi arraba kooti. Dhugaa malee nan dubbisin waan dharaati. Ati yoomuu tiksaa gabroottansaati. Amrii keetiin bobbahee galaa hundumti. Halkan fidee jijjiiru guyyaa aduutti. Halkan kana osoo godhee kan qabne ifaa isaati. Eenyuun qabdaa ilaahii jijjiiruu ifatti? Kan akkasaa hin jiruu, beekii hubadhu mee marti. وفوضت أمري إليك يا موتي. Lubbuun koo yoo siin taate malee kasaaraana sodaatti. Lubbuun koo yoo siin taate malee kasaaraana sodaatti. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Obbolaa koo kan jirtan fagoo dhihooni, carraa jiraachuu nuuf kenne Rabbiin guddaani. Obbolummaas nuuf kenne Islaamummaani. Diinii irratti nu tokkoomsi, yaa Rahmaani. الأخوة ليست بالأبدان، الأخوة هو إخوة في الدين. Islaamummaa nuuf kenne Rabbiin guddaani. Ruuxii keenya hin jijjiirrannu beenyaani. Rabbii kan koo, wallaahi siifii galanni. Nu badhaasee Islaamummaa, nu faaya jiruuni. Ikwaanummaan barii Islaamummaani. Aqiidaansii sirriitti namaa gallaani. Diinii irratti waliif galuu baannaani, aqiidaadhaan faffacahuu taanaani, obbolummaa eessaan jaaruu feetanii? Obbolummaa eessaan jaaruu feetanii? Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rabbi koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Islaamummaan amantii seeran dabsine, diddibaa fi amantii loogiin hayyamne. Nuti hin filanne filmaata Rabbiin arkanne. ورضيت لكم الإسلام دينا, akkas jechuun diin kana siif hin jaalanne. Yaa namanaa, of ta'uun hiikaan arganne. Of hataanu, of ta'uu sirrii hubanne. Of hataanuu, of ta'uu sirrii hubanne. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Islaamummaan hundaaf laata cadlumma. Ijaan qooduu seerri diinii Islaama. Walqixxummaa seera bultii caalama. Nageenyaa fi misooma labsuun beekama. Seera Rabbii hin jijjiiramuu yoomuma. Seerri namaa guyyaarraan numa shaarama. Seerri keenya yoomiyyuu kunoo haaruma. Bara baraan of taanee isaan jiraanna. Baradhume waa'ee diinii Islaama. Baradhu mee waa'ee diinii Islaamaa. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Islaamummaan badhaasa gita hin qabne, maallaqaanis nan bitaaf kan hin arganne, waraanaanis qabsoofnee duulleen arganne, fixrata Allah uumamaan badhaafamne, nuuf rahmatuuf nuuf kenne diinii filama, fadli isaatiin qur'aanaas godhee buufama. Islaamummaan qulqulluun isaan himama, falyafrahuu affeerraa mootii caalama. Islaamummaan gammadi jechuun siyaama, kongiraadiin siif laate rabbiin caalama, kongiraadiin siif laate rabbiin caalama. Badhaasni isaa jannata jedhee siif hima, daarussalaam madrashaa nama muslima. Galmi keenya jannatni isaan argama, jannataanii gammachuun dhugaa argama. Addunyaadhaan gammannus isin yeruma hiwwaaramu, hundaafuu musaafirumma. Affeerraasaa siif hime kunoo yaa nama, ilaahiin kee si affeeruun kunii carruma. Haqee balluu affeerraa mootii caalamaa, haqee balluu affeerraa mootii caalamaa. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne. Rabbii koo tokkicha fakkii hin qabne, nuti yoomuu si'i kan abdanne, nu tokkoomsi, tokkummaa si kadhanne.